Akkam jirtu warreen chaanaalii keenya chaanaalii Kakuu Miidiyaa hordofaa jirtan hundi keessan baga ayyaana yaadannoo dhaloota gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan bara 2016 nagaan geessan jechaa guyyaa har'aaf immoo sagantaa addaa tokko isiniif qabannee dhufnee jirra. Hanga dhumaatti viidiyoo kana daawwachuu hin dagatinaan dhaamsa keenya. Sagantaa keenya guyyaa har'aa kanaanis ayyaana dhaloota gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos sababeeffachuun turtii nuti gaafilee tokko tokko kaasuun barsiisota mana kiristaanaa waliin taasifne irratti kan xiyyeeffannuudha. Egaa akkuma beekamu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos dhaloota lama akka qabu kitaaba qulqulluu fi barumsa duuka bu'ootaa bu'uureffachuun manni kiristaanaa keenya yeroo hedduu barumsa waa'ee dhalachuu gooftaa keenyaa ni barsiifti. Kadhannaa amantaa keessattis ilma tokkicha Waaqayyo Abbaa kan ta'e gooftaa tokko Iyyasuus Kiristoositti ni amanna. Kan dhalate malee kan uumame miti. Gochaa hafuura qulqulluutiin qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa dhalate namas ta'e jechuudhaan dhugaa ni baana. Dhaloonni gooftaa kunis inni jalqabaa addunyaa dura haadha malee Waaqayyo Abbaa irraa, inni lammaffaa immoo addunyaa booda abbaa malee haadha isaa qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa dhalachuu isaa kan agarsiisudha. Sagantaa keenya har'aa kana keessattis gadi fageenyaan kan ilaallu dhaloota isa lammataa haadha isaa qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa dhalate kana ta'a. Bara gidiraa jedhamee kan beekamu barri badii xumuramee raajicha Isaayyaasiin mucaan nuu dhalatee ilmis nuuf kenname aangoon hundis gateettii isaarra ni ta'a. Maqaan isaas Dinqii, Gorsaa, Waaqa Jabaa, Abbaa Bara Baraa, Hangafa Nageenyaa jedhamee waamama jedhee raajichi Isaayyaas macaafa raajii isaa boqonnaa 9:6 irratti kan inni dubbate xumura argate. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaan inni itti dhalate kun guyyaa hidhaan gabrummaa itti hiikamee fi bara fayyinaa jedhamee guyyaa itti dubbatamudha. Waaqayyo gooftaan nama erga uumee booda namni badii waan hojjeteef duutii itti murtaa'e. Dhalli namaa waan gaarii hojjetee bakka isaa duraa gannatatti deebi'uu waan hin dandeenyeef Waaqayyo gooftaan immoo jaalala namaaf qaburraa kan ka'e akka kufetti dhiisuu waan hin barbaanneef waadaa fayyinaa galeefi. Waadaan kunis guyyaa 5 walakkaa booda dhufee dhala keerraa dhaladhee sin fayyisa kan jedhu ture. Waadaa isaas osoo hin hanqisin sadan waaqa tokko keessaa ilmi Iyyasuus Kiristoos Addaamiin fayyisuuf samiirraa gadi bu'uun dubroo Maariyaam irraa baroota 5,500 booda gaafa mudda 29 magaalaa Daawit Beetalihemitti dallaa horii keessatti dhalate. Guyyaan Waaqayyo hojjete ishee kanaa, isheettis haa gammannu akkuma jedhu qulqullichi Daawit macaafa isaa faarfannaa boqonnaa 116 lakkoofsa 24 irratti jechuudha. Guyyaan gooftaan keenya itti dhalate kun guyyaa fayyinaati. Fayyisaan biyya lafaa Kiristoos dhala namaa fayyisuuf dallaa horii keessatti guyyaa argame. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Guyyaa ergamaan Gabri'eel qulqulluun kunoo uummata hundaaf kan ta'u misiraachoo isinittan himaatii hin sodaatinaa jechuudhaan guyyaa itti oduu gammachuu yookaan oduu misiraachoo tiksitootaaf hime waan ta'eefi. Akkasuma guyyaan kun guyyaa galataati. Sababiin isaas namniif ergamoonni tokkummaan galata waaqaaf guyyaa itti dhiyeessan waan ta'eefi. Guyyaan kun guyyaa mul'achuu gooftaati. Waa'ee dhalachuu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos dursanii raajonnii fi abbootiin hedduun dubbachaa fi fakkeenya isaa hubachaa turani. Egaa guyyaan gaafa ga'u dubroo Maariyaamiinis ilma ishee hangafaa ni deesse. Quba isaa isa guddaa siitee huccuu itti martee dallaa loonii keessa ciibsite. Harree fi saawwan yeroon isaa qorra waan ta'eef akka ittiin qorrineef hafuura isaanii kennaa dhiyeessaniifi. Raajiin harreen gooftaa isaa baree, saawwanis dallaa abbaa isaa baree, Israa'el garuu gooftaa isaa baruu hin dandeenye jedhamee ni raawwate. Maalree ayyaana dhaloota gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan bara 2016 kana sababeeffachuun nutis gaafilee tokko tokko kaasuun barsiisota mana kiristaanaa waliin turtii taasifne keessatti gaafii keenya isa jalqabaan gooftaan Beetalihemitti maaliif dhalatee isa jedhuuf mana kiristaanaa Tulluu Biiftuu Kaatediraala haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii magaalaa Adaamaatti barsiisaa wangeelaa kan ta'an Sooraa Amantaa Daaqon Tsaggaa Za'aab Tolaa
deebii isaanii yeedaloon dabaalanii akka kanatti nuuf ibsu. ሰማያዊ በጎል ሰከበ ለዘተወለ እምቅድስት ድንግል ርእይዎ ኖሎተ ርእይዎ ኖሎተ አይሁድዎ መላእክት ርእይዎ ኖሎተ ርእይዎ ኖሎተ አይኩትዎ መላእክት። እሺ ከበጀምቶታ ማቴሌ ዋቀዮ biyya keessaaf biyya alaa jirtan hunduma keessaniifuu bakkuma jirtanitti nageenyi gooftaa isiniif haa baay'atu. Baga dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos isin ga'e jedha. Egaa dhaloonni gooftaa Yesuus Kiristoos dhaloota nageenya addunyaa hundaati. Gooftaan maaliif Beetlihemitti dhalate gaaffii jedhuu fi Beetlihem egaa raajiin Milkiyaas akkuma dubbate raajii isaa irratti boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti maal jedha? Beetlihem bara sanatti yookaan ammoo yeroo sanatti diggamtee jirti, mancaatee jirti. Diggamuu isarraa kan ka'e mujaanitti biqilee wantoonni adda addaatti biqilanii biyyi Beetlihem sun bifa isi jijjiiramee ture. Gaddee ture. Kanaaf yommuu barnoota barsiisee yommuu ofirra deebuutti diigamiisa yookaan ammoo manca'uu Beetlihem kana ilaaleera. Gaddee Beetlihem ilaaluudhaan waan tokko dubbateera. Maal jedhe? Beetlihem deebiteen ijaaramti. Tokkoffaa lammaffaan ammoo fayyisaan addunyaa mootichi addunyaa hunda ishee keessatti akka dhalatu raajii isaatiin waan dubbateef gooftaan sababii kana Beetlihemitti dhalatee jira yookaan ammoo sababii kanarraan kan ka'e raajiin kun waan jiruuf yaanni kun waan jiruuf gooftaan Beetlihem keessatti dhalatee jira. Mana kiristaanaa Tulluu Qarmeeliyoos hangafa diyaaqonootaa wareegamaa qulqulluu Isxifaanos magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Booletti kutaa lallaba wangeelaa kan ta'an barsiisaa Lammii Hirkos akkas jedhu. Maaliif Beetlihemitti dhalate isa jedhuuf raajichi dubbatame akka xumuramuufidha. Raajichi Milkiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti waantini Beetlihem midira Ibraataa itti taa'atte Nigista Yihuudaa isma imenniki ይወፅ ንጉስ mootichi yaa Beetlihem ishee Ibraataa kan jirtu ati biyya Yihuudaa kana magaalaa Yihuudaa jiran keessa gadi hin taatu si keessa mootichi hin ba'a. San biyya koo Israa'el bulchu jedheeto mootichi raajichi Milkiyaas kan dubbate sun akka xumuramuufidha. Kanas yeroodhaaf Zarubaabel kan jedhamu mootichi itti mootii ta'e warri Israa'el keellaa isheetirra deddeebi'aniiru. Darbeetoomu nagaariin itti rukkutameetoo warri biyya ormaa kan ta'an yookiin azaabota kan jennuun aarsaa harka fuudhii kennaniifii jiran jechaadha. Kanas immoo Israa'el warri foonii kan eegaa turan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Beetlihemitti dhalate. Beetlihemitti warri Israa'el dhufanitti bulani nagaarinni rukutame kan jedhame nagaarinni immoo ergamoonni qulqullummaadhaan sanirra galatoo kan itti raawwatan Waaqayyoon kan itti galateeffatan dunkaanni ifaatillee achitti dhaabbate ifni ergamoonni achirraan galataa ittiin galcha sun mul'ate. Saniin booda warri biyya baha fagootii dhufan maal godhani Waaqayyoodhaaf kennaa itti fidanii jechaadha. Isa kana akka xumuramuufidha. Ittiin aansee immoo inni Daawit raajichi maal jedhe Ibraatatti waa'ee isaa dhageenyedha. Kanaaf Ibraataa kan jedhame achitti akka dhalatu raaji sun akka xumuramu magaalaa sun gaddeebituu waan taateef Waaqayyoon iddoo gaddeebi'aatti gaddeebi'ummaa of gadi qabummaa akka nuti barannu of gadi qabee inni hundaaduu danda'u mooraa horii keessatti iddoo gadi qabamtu sanitti kan dhalate nama fayyisuudhaaf fayyina argachuudhaaf mootummaa Waaqayyoo galuudhaaf kan nu barbaachisu nuti hoggaa of gadi qabne kan jedhu san fakkeenya nu barsiisuudhaaf kan achi Beetlihemitti dhalate jechaadha. Gaafiidhuma kana barsiisaa Daaqon Daani'el Dassaalenyi kutaa lallaba wangeelaa mana kiristaanaa Tulluu Mixmaaq Lidataa Maariyaamii magaalaa Bishooftuu kan ta'an immoo akkana jechuun nuuf deebisanii jiru.
Ishee duraan dursee nageenyi faraarra Waaqayyo iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u jechaa baga ifa dhalachuu gooftaa kan keenya fayyisaa kan keenya Iyyasuus Kiristoosidhaan nagaan geessanii. Egaa gooftaan kan keenya Beetelihemitti kan dhalate. Beetelihemitti maaliif dhalate gaafa jennee ilaallu gooftaan kan keenya fayyisaan kan keenya Iyyasuus Kiristoos cal jedheetuma iddoo sana yookiin mandara sana kan filate miti. Raajonni raajii isaaniitiin kan dubbatan raawwachuudhaaf dhufe waan ta'eef inni jalqaba gooftaan kan keenya warra raajotaa kana dura raajii Miikiyaas boqonnaa 5:2 gubbaarratti ati yaa Beetelihem Efraataa mandaroota Yihuudaati gadiidhaati mandaroota Yihuudaati irra xinnoodhaati achi keessa taatee xinnoodhaatti uffatamtuudhaati garuu ammoo ati of fuuldura guddaa hin taataa saba kan koo kan bulchu saba kan koo kan eegu mootiin si keessaati hin baa jedhamee raajiin kana dura raajiin afaan Miikiyaasin jechuudha dubbatameeti kan ture. Gooftaan kan keenyas immoo dhufee kan dhalate raajii dubbatame sana raawwachuudhaaf waan ta'eefu raajii kana raawwachuudhaaf mandara Beetelihem iddoo tuffatamtuu sana iddoo gadi aantuu sana mandara Yihuudaa kan keessaa iddoo Beetelihem Efraataa jedhamtutti gooftaan keenya fayyisaan kan keenya Iyyasuus Kiristoos dhalate jechuudha. Gaafii keenya itti aanuun warreen bahaa fagoo dhalachuu gooftaa dhagahanii kennaa qabatanii gara Beetelihemitti akka dhufan ni barsiifama. Mootonni bahaa fagoo kun dhalachuu isaa akkamitti dhagahanii kennaa fidanii dhufan jennee barsiisota keenya gaafannee turre. Gaafii keenyaafis barsiisonni keenya deebii akkas jedhu nuuf deebisanii. yommuu gooftaan Beetelihemitti dhalatu sanatti mootonni baha fagoo irraa kennaa isaanii qabatanii dhufan jiran. Maal eentu sanitti attamiin beekanitti kennaa qabatanii dhufani. Eentu sanitti hime raajii jedhamoo maali isa jedhuu fi akkuma beekamu namni falaasamaa laga irratti taa'ee hojii osoo hojjetaa jiru ol jedhee yommuu samii ilaalu urjii irratti fakkii durbee Maariyaam ilaala. Fakkii sana irratti ammoo durbeen Maariyaam ilma ishee fayyisaa addunyaa harkatti qabattee hammattee yommuu ilaalu sanatti egaa sana fudhatee gara manaatti yommuu deemu ijoollee isaa waamee namoota waamee bara dhumaa irratti bara booddee irratti erga dulloomeen booddee maal godhe amma an deemuu kan kooti isin garuu waan tokko hojjechuu qabdanii gara samiitti yommuu ilaaltan urjii ilaaltanii urjii irratti fakkii durbee Maariyaam akkasumas ammoo harka ishee irratti ilma ishee fayyisaa addunyaa yommuu ilaaltan fakkii kana yommuu ilaaltanii egaa Beetelihemitti mootichi ni dhalataa kennaa keessan qabadhaatii gara Beetelihemii deemaa jedhan ergaa kana dabarsee jira. Egaa tokkoffaa raajiin kun xumuramu raajiin kun akka raawwatamu inni taasifame sababii kanaaf sababii kanaan kan ka'e isaan kana abbaa falaasamaa kanarraa dhaga'anii kennaa isaanii qabatanii kennaan isaanii maal tokkoffaa warqee yookaan warqii jennu lammaffaa ixaana sadaffaa karbee qabatanii kennaa kana isaaf laachuudhaaf gara Beetelihem magaalaa Daawititti deeman. Egaa magaalaan Daawit fayyisaa addunyaa yookaan ammoo fayyisaa mootummaa dachee fi mooticha addunyaa hunda
akkasimattee isa kana sababbeeffachuudhaan isaanillee kennaa isaan qabatanii iddoo magaalaa Daawititti argamuu Beetlihemitti argamuu danda'anii. Mootonni biyya fagoo maal dhagahaniit akkamiin gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhufan kan jedhuuf gaafin kun jalqaba nu deebisa. Jarri kun ogummaadhaan gara gooftaa dhufanii akkamitti dhufanii wantoonni isaan qabanii saffadan hoggaa laalle Addaam yeroo gannati ari'amu sanatti gannat keessa innaa jirutti egaa baheen booda rakkina guddaa irra ture rakkina daddabarsaa jiru san keessatti maaltu isarra ga'e sun aarsaa dhiyeessuudhaaf seexanni taphachaa jiru dhiiga isaa dhiyeessuu waan ta'e dhiiga kana miti kanatti bilisa baatoni ani dhufeen dhiiga kiyyaan bilisa si baasa ilma koo ergee Waaqayyo waan jedheef innis ergamoonni sadii dhufanii aarsaa inni ittiin dhiyeessu sadii kennanii fi ixaana warqee fi karbee kan jedhamu qumbii kan jedhamu kennamee fi innis fuudhee Hewaanitti kenne. Hewaanis maal jetteen egaa inteejistee darbii darboorran darbaatuma deemee mootota tokko bira ga'ee Jahaadisheet kan jedhaman falaasamaa tokko ture. Falaasamni sunis gaaf tokko burqaa bishaanii bukkee taa'ee osoo falaasamuuf ta'u urjii ilaalee urjii irra hoggaa collaalu urjii irratti gabatee urjii irratti durbii ilma hammattee jirtu arge. Ogguma san innis gabatee sibiila irratti fakkii kaasee teechisee yennaa du'uudhaaf ta'e ijoollee isaatiin maal jedhee yeroo urjiin kun bahutti urjiin akkanaa bahutti isin kennaa kana qabaatoo biyya inni itti dhalatu innus marra adeemaa urjii san laalanii ka'anii hanga mootota 12 jedha kitaabni keenya hiikka irratti andamtaa isa jedhamu irratti 9 eeyyamni hin taane fi biraa deebi'anii isaan sadeen mootota baay'ee qabatanii gara biyya Yerusaalemitti deemanii adeemsa isaanii keessatti urjiin kun hoggaa nama bira ga'an jalaa dhabamaa ture. Isatu isaan dura deemaa ture. Isaan gaggeeffamanii gara haadha keenya giiftii dubaroo Maaramii daa'ima hammattee jirtu bira naqanii isaanis saanduqa isaanii bananii ixaana hin kennanii fi ixaana kan kennaniif ati waaqotaati aarsaa siif ta'a hoggaa jedhanii warqee baasanii hin kennanii fi warqee kana immoo kan kennaniif ati gooftaa bara bara mootii moototaati hoggaa jedhanii warqee kennaniif qumbii yookiin karbee kan jedhaman kan fidan fedhii keetiin nuuf jettee ilmaan namaatiif hin duutaa du'a hin fudhattaa jaalala keetiin hoggaa jedhaniin isas rakkina irra ga'usan argisiisuudhaaf jarri kun urjii warreen urjii lakkaan biyya fagooti kan jedhamanii dhufaniitoo kanaan bifa kanaan dhufaniitoo Waaqayyoodhaaf kan aarsaa dhiyeessan jechaadha. Jarri kun maal ilaalaniiti gara Beetlehem mandara Beetlehem sanatti kan dhufan gaafa jenne jarri sun urjii ilaalaniiti. Urjii ilaalaniiti. Akkamitti urjii sana ilaalan akkamitti urjiin tun itti himte gaafa jenne jarri kun warra kush akka turan seenan kan dubbatu warri kush akka turan warri kush kun ammoo warri Itoophiyaanotaa kun ammoo kana dura falaasama urjii dubbisuu qaban waan turaniifu isaan keessaa fakkeenya guddaa kan ture Bala'aamin jedha. Seenan bakka lamatti qoodedha kan dubbatu jechuudha. Bala'aam kun akkasittiin qorataa ture waa'ee kana baay'ee falaasafaa ture. Sana keessatti guyyaa tokko kitaabotawwan jiran Addaamirraa kaasee hanga inni tureetti kan dubbatu sanyii namaa akkasuma sanyii namaa kan gara fuulduraatti illee wantoota ka'an kan raajii of keessatti qabu yeroo dubbisu sana keessatti ammoo kitaaba sana keessatti urjiin giiftii kan keenya haadha keenya durbee Maaramii ofirraa qabdu waa'ee dhaloota gooftaa kan dubbatu achi keessatti dubbatamee ture waan ta'eefu barattoota isaan akka Zaraadeshiit kan jedhaman sana fa'aa barsiisaatiidha kan ture jedha. Isaan sanas walitti qabee akka dhalatu itti hime jedha. Inni lammaffaan ammoo tokkos jedhamee jechuudha hiika mana kiristaanaa kan keenyatiin. Zaraadeshiit kan jedhamu abbooliin jara sabaa sagalii kuni kana dura namoota urjii lakkaan waan turaniif urjii namoota sirriitti dubbisan waan turaniif iddoo bishaanitti ba'ee namni Zaraadeshiit jedhamu kuni achittiin qorataa ture. Gaafa qoratu kana urjiin samii gubbaa irratti giiftiin durbee Maaramiin irratti kaafamtee ilma ishee hammattee jirtu arge jedha. Yeroo kanatti Zaraadeshiit kan jedhamu kuni fakkii sana suuraa sana hin kaasee jedha. Kitaaba gubbaa irratti yookaan saleedaa jedha. Kattaa gubbaa irratti erga kaaseen boodatti galee ijoollee isaatiin hanga du'aatitti yeroo urjiin kuni ba'e mootiin hin dhalata mootiin samiif lafaa hin dhalata waan ta'eefu iddoo jirtanitti dhaqaatii kennaa warqee ani qopheechiisanii qophaa'e kana qabadhaatii kennaa kana geechaa jedheetu Zaraadeshiit kuni ijoollee maatiiwwan isaanitti kan dubbate jechuudha. Urjiin sun hin mul'attee fi urjiin sun fuuteetuma iddoo Beetlehem jedhamtutti hin geessitee jedha. Isaanis urjii sana ilaalanii achitti hin sagadanii fi urjii sanarratti ilaalanii yeroo ilaalanuu urjii sanarra kan jirtuu fi haati gooftaa kan keenyaa daa'ima isheen hammattee jirtu wal fakkaatee jedha. Yeroo kana achitti isheedhaaf hin sagadanii kennaa ixaana karbee fi akkasuma warqee sana hin dhiyeessaniif jedha.
Egaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos guyyaa har'aa yaadannu kana keessatti kanneen nama ajaa'ibsiisan keessaa muraasni Waaqayyo akkeenyaan abidda ta'e nama ta'ee qaama namaan tuqamuu isaa, namoonni ogeessonni biyya fagoo fi daandii hin beekne keessa deemanii mallattoo urjiidhaan durfamaa Beetaliheem dhufuun isaaf sagaduun isaanii dinqiidha jechaa qophii keenya har'aa ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sababeeffachuun qopheessine gara xumuraatti fidaa jirra. Xumura irratti ergaa baga geessaniif dhaamsa barsiisota keenyaa wal duraa duuban dhageenyee kan adda baanu ta'a. Dhumarratti ani ayyaana kanaan baga nagaan isiniin ga'e kan jedhu jalqaba irratti kakuu miidiyaa hojjettoota isaatiin hundaanuu baga ayyaana ifa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan jaalalaan geessaniin jedha. Ittiin aansuudhaan abbootii keenya uummata keenyaaf jecha muudamaniitoo Waaqayyoon tajaajiluun muudamanii iddoo isaanii dhabanii rakkina keessa jiranii nuuf jecha dhiibbaan guddaan irratti godhame uummata tajaajiluuf irratti godhameen abboota keenya Phaaphaasutaan baga ayyaana ifa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin nagaan jaalalaan geessaniin jedha. Ittiin aansee immoo maatiiwwan kan koo hundaanuu waldaa duuka bu'ootaa keessa kan jirtan obboleewwan keenya hundi keessaniyyuu tajaajiltoonni barsiisonni hunduu daaqonoonni baga ayyaana kana nagaan jaalalaan geessanii ayyaana kana yeroo kabajnu warra dadhabaa gargaarree isaanii waliin walitti dhufne kan hidhaman mana hidhaatii dhaqnee gaafanne kan akka haala kanaan akka kabajnu humna keenyaa ol baasne kabajuun hin barbaachisu waan ta'eef ayyaana jaalalaa, ayyaana kabajaa, ayyaana tokkummaa, ayyaana ittiin qalbii keenya jijjiiranne dhiigaa fi foon Waaqayyoo fudhanne jireenya bara baraa argannu Waaqayyoon nuuf haa taasisu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ayyaana kana dhugaa dubbachuudhaaf ayyaana guddaadha. Ayyaana eebba guddaa qabu. Eebba yoo jennu eebba lubbuutis eebba foonitis ayyaana qabudha waan ta'eef ayyaana kana sirnaan kabajuu qabna. Akkamitti kabajuu qabna kan jedhuuf waan gaarii hojjechuudhaaf hiyyeessota gargaaruudhaan, warreen rakkatan gargaaruudhaan, warreen dadhaban jajjabeessuudhaan, warreen amantaadhaan kufan deemnee wallaanuudhaan, kakaasuudhaan warroota dhibaman deemnee gaggaafachuu, warreen dhukkubsatan ammoo deemnee gaafachuudhaan, akkasuma warreen hidhaman mana hidhaatti deemnee gaggaafachuudhaan hojii gaarii hojjechuudhaan dabarsuutu nurra jiraata. Yoo dabarsinu caljenneetuma dhugaatiif nyaata qofaan osoo hin taane, tapha duwwaadhaan osoo hin taane ayyaana kan dabarsinu iddoo Beetelehemitti akka warra sabaa sagal kennaa qabatanii ta'u iddoo Beetelehemitti dhaqanii isaaf sagadan sanatti nutis ammoo mana Waaqayyootti deemnee raawwannee too Waaqayyoof sagannee kadhannaa waan nabiyyaaf ta'u, waan uummataaf ta'u, waan nageenyaa, waan jaalalaa, waan tokkummaa, waan Waaqni barbaadu san kadhannaa gaggeessinee raawwannee kennaa kan keenya dhiyeessinee raawwannee bifa saniitiin kabajuutu nurra jiraataa jechuudha malee dhugaatuma duwwaadhaan caljenneetuma nan kabaja jenneetuma afaanuma duwwaadhaan kabajuu nurra hin jiraatu jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos kan mul'ate jaalala ilma namaatiif. Jaalala ilma namaatiif. Maaliif nu firoota isaa taaneeti miti diina isaa taanee jennaan nu jaalatee jira. Inni litaan ayyaana kana yommuu kabajnu jaalalaan akkuma inni jaalala nuuf ibsee sana wal jaallachuun barbaachisaadha. Akkuma inni nu kabajee samirraa gadi bu'ee amalummaa isaatiin addunyaa hundaa guutuu ta'ullee qaama mul'ate jennee akkuma dubbanne sana qaamni itti mul'ate qaama ilma namaa yookaan qaama qulqulliitu durbee Maariyaam irratti buleeti yookaan ishirraa dhalachuudhaani. Maaliif qaamni inni uffate akka qaama sana kabajinuuf qaamni sun kabajamuu qaba. Qaamni nu kabaje sun malakoota yookaan amalummaan inni nuuf mul'ate sun kabaja ilma namaatiif qabu waan ta'eef nullee ilma namaa kabajuu qabna. Kabaja ilma namaatiif qabaachuu qabna tokko. Lammaffaa ammoo ayyaanni kun ayyaana jaalalaati. Ayyaana kana jaalalaan kabajuu qabna. Jibbiinsa qabannee ayyaana kana kabajuun hin danda'amu. Nama jibbiinsaa taane nama hamaa keessa bunee yookaan garaagarummaa facaafnu taane ayyaana kabajuun ulfaata. Maaliif gooftaan addunyaa hundaa tokko taasisuudhaaf kan mul'ate. Kanaafiyyuu weeree kullooza nafsa adanooto ለእግዚአብሔር ከደቹ ማጀቹዳ አዱኛን ሁንዱ kan foon uffate hundu akka fayyuuf jecha aan biyya lafa kanatti mul'alee jira. Kanaaf wal jaalladha, wal kabaja, walitti hirkadha, walii gala, wal gurfadha, wal jaalachuun ayyaanni ergaan ayyaana kana inni guddaan ergaan gooftaa Yesuus Kiristoos akka wal jaallannu akka wal dhiyaannu akka wal kabajannuuf kan egaa yaandi. Egaa walumaa galatti dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin addunyaan dukkana keessa ture
ifa argateera. Seexanni hedduu rifateera. Namnii fi ergamootni tokkummaan Waaqayyoof galata dhiyeessaniiru. Samii irratti kiruubeel teessoo isaa kan baatan dallaa horii keessatti Yoosef, Saloomiin, tiksitoonni saawwanii fi harreen akka kiruubeel teessoo isaa fuulduratti tajaajilaniiru. Waaqni samii fi lafti hin dandeenye dallaa horii keessatti waan dhalateef namoonni, ergamoonni fi horiin tokkummaan galateeffataniiru. Nutis hundi keenya guyyaa fayyinaa kana yaadachaa Waaqayyoon galateeffachuu qabnaan dhaamsa keenya hanga dhumaatti waan daawwattaniif guddaa galatoomaa isiniin jennaa. Dhalatee kan nu fayyise Fayyisaa addunyaaf galanni haa ta'u. Ayyaana eebbaa nuuf haa ta'u jechaa Waaqayyo biyya keenya nuuf haa eebbisu. Amiin.